Keessumaa imala biyyattiin namooti kaan illee amma waa'ee Itoophiyaa faarsuutti malee waa'ee Oromiyaa faarsuutti baay'ee xiyyeeffannaan amma hin jiru. Keessumaa sa'aatii kanatti ati immoo bifa haaraadhaan yeroo hin eegamne kanatti sirba kanaan dhufte, akkamitti akka waa'ee Oromiyaa faarsuu sa'a kanatti filatte? Yoo Oromiyaan jiraatte Itoophiyaan jiraachuu dandeessi. Kanaaf namni abbaan fe'e waan fe'aa jedhu, ani garuu qooda kiyya ba'uun qaba, qooda Oromummaa. Biyyi kun biyya guddaadha. Ani amma Oromiyaatu kana akka naannootti fudhadhu, namatu naannoo jedha malee yookaan seera ittiin bulmaata biyyattiin qabdu irratti naannoo jedhamee kaa'ame malee anaaf Oromiyaan biyya. Kanaaf halkanii guyyaa yoo ilaalte miidiyaa adda addaa irratti biyyi kun akka diigamuu namni nama uummanni jiru, nama hedduutu yookaan diinni hedduutu yookaan murni hedduutu akka Oromiyaan kun bittinnooftu barbaada. Ifaaf ifatti ba'anii namootii maqaa sii kaasuu hin danda'a. Wanti si dinqu Oromiyaa diiguu qofaa miti, Oromoo Oromiyaa diiguu irratti walii galaniiru. San fixaniiru akka isaaniitti. Garuu akkaataa kamiin diigamaa irratti haasa'aa jiru malee kana gaa teenyeen laalla taanaan ilmaan Oromoo taanee waan biraa haasa'us barbaadee, siyaasa haasa'uu barbaadee sun ta'e, gaafa sin balleessa yookaan sin ajjeessa, albee san natti kenni namni gaafa si jedhu albee ittiin qalamtu kaastee kennuudha. Kana ofirratti taa'anii ilaaluun cubbuudha. Haqa ilmaan Oromoo hedduun dhiigni isaanii irratti dhangala'ee, lafeen itti caccabee, gootawwan hedduu ilmaan qaqqaaliin biyya kanaaf wareegaman gumaa isaanii lafatti gatuudha. Waan kana taa'anii ilaaluun jedheetuman isaa kanatti taa'uun sirrii miti jedhee waan kana gabba jechuudha. Dhugaa Taaddalaati, dhugaa Taaddalaati, dhugaa, dhugaa, umrii nu haa dheeratu. Kanarratti inni waan jee ni beektani yoo isinii gale. Hogguu waan takka qaluu deemtu, horii tokko, jibicha tokko, sangaa tokko qalachuu deemtu, ablee qara barbaadda, ablee barbaadda, dibicha san jiibsatanii gizee qaluu yaa'an. Amma jechuu foon isaa nyaachuu yaatanii, ogwaa san nyaachuu yaa'anii, ablee fudhatanii ablee sana akkannii yoo isin jee namtichi inni qala. Lubbuu tana irraa darba, ablee sana akkanni yoo jee, yoo ati ablee san kanatti hoo kun lubbuu irraa darbii yoo jetteen, suma kan lubbuu ablee san itti kenneetu jibicha san qaleemi. Inni qalee irra haaraame akkas jechuudha. Fakkii san Oromiyaa akkasitti waan Oromiyaa diinan Oromoonis diigamtee beeka, akkas akkasiitii jechuu isaati. Waa Taaddalaati. Kana onnee sabaa waan qabuuf, lammummaa Oromummaa qabu, dhiiga Oromummaa qabuuf, waan namatti dhaga'amuuf, waan guddaa kana akkamittiin dhaga'ee ta'a, akkamittiin kan Oromoo kiyya bira ta'a, akkami saba kiyyaaf gabbaasuun qabaa jeeti saba keenya Oromoo isaatiif quuqamee waan kana gabbaasee jechuu iccitii. Nuti duuba yeroo ammaa maal ta'uu qabnaa? Kabaa kan dhiyaa, kan kaabaa, kan kibbaa, Oromoon tokko, Oromoon Oromoodha. Adda nu qoodan hanga amma duraan hayyootan keenya hidhan, kaan ajjeesan, kaan reeban, kaan mana hidhaa jira, kaan saamu jiran, warra hafellee kaan ammallee shane jedhanii uummata ajjeesu jiran. Shaneen hin jirtu. Woboo jira miti qabeen. Shanee miti. Woboodha. Oromoo jechuudha. Kanaaf Taaddalaa waan dhugaa dubbate. Woboo jechuun makalaakiyaa Oromoo jechuudha. Gabaabumatti Oromoo fi Oromiyaa jechuudha. Warra haqaaf falmatu, warra dhiiga Oromootiif falmu jechuudha. Kan waan dhugaa dubbate Taaddalaan. Mee haa dhageeffannu haasawa isaa kana ammallee. Gootonni Oromiyaa hedduu kaasteerta sirba kee kana irratti. Namoonni tokko tokko immoo akkuma atillee argite gootota bakka akkanaan kaasne ka jedhu komiin tokko tokko hin jira. Waan sana irratti maal jettaati? Gaafan waan akkasii dhaga'u badaa sirrifadhu, namni gaa namuma. Kanaaf namootiin waan akkasii goonni naannoo kanaan kaan jedhanii warra kaasan akka cubbuutti fudhadhu. Waanuma keenya waan ta'eef hin qeeqne jedhaniiti waan akkasii kaasanii. Waan san sirreessuudhaafis waadaa galee galeessa galgala yoo ilaalte bakka san sirreessineerra. Rakkina teeknikiiti malee durumaan ture wanni suni. Ani gaafan Taaddasa Birruu kaasu, Nuti Gammadaa kaasu, Abishee Garbaa yookiin goota Oromoo tokko Hacaaluu keessatti arga. Gaafan Hacaaluu kaasu immoo gootota Oromiyaa hundan keessatti ilaala. Ani ilma naannootii miti, ilma gandatti amanuu miti, ilma Oromoo ta'ee amana waan ta'eef goonni naannoo tokko Oromiyaa hundaaf goota. Hayilee Fidaa yoo kaasne. Bakka kanarratti wanni namaa galuu qabu Taaddalaan maal jedhanii beektanii? Kana dhiisee qeequu dhiisa Taaddalaan. Nuti kutaan Oromoo tiimii kutaa Oromootti hin amanuu, kutaa takkatti hin amanuu. Itoophiyaan Oromoo jechaa jira. Artistiin keenya jabaan kun. Itoophiyaan Oromoodhaa jechuu jira. Oromoo malee Itoophiyaan Oromiyaa malee hin jiraattu, hin taatu jechaa jira. Abaluu dhiisee dhiisaa, qeeqaa dhiisaa. Hin jiru, Taaddalaan dhuga himu jira. Artistiin keenya. Nu haa jiraatu, dhuga himu jira. Kunuu garaa isaa nyaatee kunuu kanaa dubbachuun eenyutu dubbatama dura? Abaluu dhiisee kana qeequu dhiisaa. Kunuu qeeqama isaatii fi quuqama isaa Oromoof qabu itti dhagahamee haasa'u jira, takka hin dhiisu. Kanaafuu dhiisaatii isumaa hojii qabsaa, Oromoo fi Oromiyaa yoo hin jiran Itoophiyaan hin jiraachuu jechaa jira. Harka diinaan nu naqina. Harka diinaan nu naqina. Diina jala yaa'u jira cinaan tokko warri garaa. Oromoon garaa. Hattuun warri garaa diina jala yaa'u jira. Kanaafuu akka akkas hin taane inni kun as ba'ee artistoota Oromoo guutuun amma warra garaati hojii jiraa jechuun fudhadhaa, Caalaa Bultumee fudhadhaa. Tsaggaayee Danda'a fa'aa fudhadhaa. Saalaa Saamee fa'aa fudhadhaa. Kun hundinuu warra garaa jala yaa'u jira. Garaaf bitamanii, inni kun garaaf hin bitamne jechuudha. Kanaafuu maal ta'uu qabna? Jajjabeessuu qabna. Hayi. Laalaa kan. Warra kaan gaasa doofaa fa'aa achirra ba'ee namaan qeeqa jee ababa jiru. Fudhadhaa. Taayyees fudhadhaa. Shimallisees fudhadhaa. Warra Oromoo gootu jiru. Warra Oromoo akkana akkana gataa jee harka keessaa qabu isaan hundinuu. Tokko hin jiru. Diinaa hojii ol ta'anii, naftanyaa hojii ol ta'anii akkasi garaa bitamuu jiran. Sababa amma dheengatti qoonqoorra wal lolan sababa sanii xiqqoo baasu jiran malee abbootii sababa abbootii karrayyuu sababa isaanuu gadi hin baasne gaafa namni hundinuu shaneedha jedha. Shaneen hin jirtu nuti. Waraana Oromooti ABO'n. Kanaafuu akkam ta'uu qabna? Bira dhaabbachuu qabna nuti. Taaddalaan haa nu jiraatu, haa nu jajjabaatu jenna. Akkas. Oromoo tokko, saba koo, dhiiga koo. Waliif haa hubannu, wal haa hubannu. Hayilee Fidaa bakka hundatti kan Oromooti. Kan Oromummaa fi Oromiyaa ija tokkoon ilaala. What? Waa'ee Oromiyaati, waa'ee Oromiyaati fi Oromummaati. Keessumaa yeroo dhiyoodhaa asitti amma Oromiyaa irratti sirban, akkasumas artistoonni Oromoo baay'een, namooti kaan illee amma.